Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota koo guyyaan har'aa sadaasaa 25 bara 2018 yookiin akka warra adiitti Desembar 4 bara 2025dha. Guyyaa har'aarraa eegalee taateewwan akka biyyaattis akka addunyaattis raawwataman yoo isin dhageessan gaariidha kan hin jedhee yaadu kan isin biraatiin gahu ta'a jechuudha. Akka carraa osoo sabiskiraayibiin godhin sagaleen yookiin viidiyoon kun kan isin biraatiin gahe yoo jiraate sabiskiraayib gochuun na cinaa akka dhaabbattan kabajaan isin gaafadha. Taateewwan biyya keessaa har'a raawwataman yoo dhageessan gaariidha isin fayyada jedhee kan hin yaadu. Televezyiiniin Dimtsi Wayyaanee jedhamuu fi Tigraay Televezyiin jedhamu tamsaasni isaanii adda cituu yookiin immoo saatalaayitii irraa bu'uun isaanii gabaafameera. Kunis kan ta'e loltoonni Tigraay buufata televezyiinoota kanneen to'achuu isaanii hordofeeti. Akkasumas loltoonni Tigraay guyyaa har'aa biroo kantiibaa magaalaa Maqalee to'achuun isaanii dhaga'ameera. Naannoo sanatti naannoo Tigraayitti lolli lama irra deebiin dhoha jedhamee sodaatamaa jira. Akkasumas kanaan wal qabatee lolli Itoophiyaa fi Tigraay yoo eegale immoo lolli Itoophiyaa fi Eertiraas eegaluu danda'a sodaan jedhu jira. Namoonni jiraattonni naannoo sanaa sodaa waraanaa keessa galuun isaanii gabaafameera. Gara oduulee maddeen alaarraa argannetti yeroo dabarru waraana Sudaan argannaa. Waraanichi erga eegalee waggaa 3 guutuuf deema. Kan eegalee April 15 bara 2023 akka warra adiitti jechuudha. Waraanichi kan gaggeeffamaa jiru jeneraalonni lamaan kan kana dura waliin ta'uun waraana biyyattii bulchaa turan jeneraal Alburaanii fi jeneraal Hamdaan Daagaloo gidduutti gaggeeffamaa jira. Waraanichaan lammiileen nagaa baay'een ajjeefamaa jiru. Baay'een immoo qe'ee qabeenya isaanii dhiisanii godaanaa baqachaa jiru. Baay'een immoo beelaaf saaxilamaniiru. Rakkinoota garaagaraaf saaxilamaniiru. Waraanichi akka dhaabbatuuf biyyoonni garaagaraa waamicha dabarsaa turanii akkasumas dhiibbaa garaagaraa taasisaa turanii. Oduun har'aa dhaga'ame tokko immoo oduu sana kan qoode ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteet Maarko Roobiyoodha. Maarko Roobiyoon akka jedhanitti Tiraamp waraana Sudaan gidduu seenuun jeneraalota lamaan walitti araarsuuf karoora akka qabatan dubbataniiru. Tiraamp waraanota addunyaa keenya irratti taasifamaa jiran baay'ee isaanii gidduu seenuun araarsaa akka jiranidha. Kanaanis immoo badhaasa Noobeelii kan bara 2025 kan dhaban yoo ta'u, Tiraamp bara dhufutti badhaasichaa nyaachuuf kutatanii akka ka'an mul'isa. Biyyoota garaagaraa gidduu seenuun waraana garaagaraa dhaabsisaa jiru. Kan waraana guddaa dhaabsanii fi galata guddaa addunyaarraa kan argatan waraana Israa'eliif waraana Hamaas ture. Oktoobarii 10 bara yeroo darbe ji'a lamaan darbe kan dhaabsanii amma immoo waraana Raashiyaa fi Yuukireen dhaabsuuf karoora abbaa qabxii 28 baasanii socho'aa akka jiran beekamaadha. Amma immoo waraana Sudaan kana gidduu seenanii jeneraalota waraana lamaan kana walitti araarsuuf karoora akka qabatan ministeerri dhimma alaa biyyattii kan Tiraampifaa jechuudha. Maarko Roobiyoon guyyaa har'aa beeksisaniiru. Kan biraan immoo achuma Yuunaayitid Isteet keessaa osoo hin bahin Yuunaayitid Isteetii fi Veenzuweelaan immoo teeshinii yookiin immoo sodaa waraana hamaa keessa jiru. Biyyoonni lamaan wal waraanuuf yeroo garaagaraatti oduuleen garaagaraa bahaa ture. Nutis yeroo garaagaraa gabaasaa ture karaa televezyiinii jechuudha. Yuunaayitid Isteet yookiin Ameerikaan yookiin kan Doonaald Tiraamp Veenzuweelaan qorichoota sammuu namaa dochan gara biyya keenyaatti ergitee lammiileen keenya qorichoota sanaan yakkoota garaagaraa akka raawwataniif shoora olaanaa taphachaa jirti. Kanaafuu Veenzuweelaa balleessuu qabna, deddeebisa qorichoota sammuu namaa dochanis mancaasuu qabna, daandii isaa cicciruu qabna jechuutiin haleellaa garaagaraa raawwachaa turanii. Akka biyya keenyaatti bara haaraa 2018 irraa eegalanii haleellaa qilleensarraa dooniilee qorichaa sammuu nama hadochan biyyattiin Veenzuweelaa irraa fuudhanii gara Yuunaayitid Isteetti fidaa jiru jettee irratti Ameerikaan yeroo garaagaraa raawwachaa turte. Hanga guyyaa kaleessaatti haleellaa qilleensaa yeroo 23 kan raawwatte yoo ta'u, sanaanis namoonni hanga 83 ta'an ajjeefamuun isaanii yeroo garaagaraatti gabaafamaa ture. Amma immoo biyyoonni lamaan waraanaan lafuu eegaluuf akka jedhantu odeeffannoon garaagaraa bahaa jira. Yuunaayitid Isteet kaleessa jechuun roobii galgala gaazexeessitootaaf ibsa kennanii turanii gaaffii gaazexeessitoonni gaafataniif deebii kennaa turanii. Achi keessaa gaaffiin tokko kan gaafatame dhimma waraanaa Yuunaayitid Isteetii fi Veenzuweelaa irratti kan gaafatame yoo ta'u, Yuunaayitid Isteetii Ameerikaan Doonaald Tiraamp yeroo deebisanii Ameerikaan waraana lafootiinis Veenzuweelaa keessa seenuun mootummaa Nikolaas Maaduroo irratti haleellaa akka raawwattu dubbatanii turanii. Ameerikaan kan isheen barbaaddu Nikolaas Maaduroo aangoo irraa ari'uu fi namni biyyattiif bulchuu danda'u gara aangootti akka dhufu jedhanii ifa baasanii dubbatanii. Kana dura garuu
qorichoota sammuu namaa adochan Venezuelaan gara United States ergiti jecha turan maree mootummaa jijjiiruuf karoora qabna kan jedhan hin dubbanne ture kaleessa garuu ifa baasanii dubbataniiru. Biyyoonni lamaan yeroo dhiyoo keessatti waraanatti seenuu danda'u kan jedhan gama tokkoon namoonni baay'een jiru gama tokkoon immoo United States yookiin immoo Donald Trump doorsisaan Nicolas Maduro jechuun pirezidaantii Venezuelaa jechuudha. Nicolas Maduroon aangoo gadhiisee namni biraa namni fedha Trump guutu gara aangootti akka dhufu barbaadu malee waraana hin bananii namoonni jedhan jiru. Garuu kan fakkaatu waraanaanis haa ta'u doorsisaanis Trump Nicolas Madurootiin aangoorraa ari'uuf akka murteesse ka'edha. Yoo doorsisaan Nicolas Maduroon aangoo gadhiisee hin deemu yoo ta'e humnaan waraanaan aangoo gadhiisuuf waan murteeffate fakkaata. Gabaasaalee fi xiinxaltoota waraanaa baay'ee yeroo hordofne ilaalu jechuudha. Kan biraa fi kan dhumarratti qabanne immoo Putin guyyaa har'aa gara Indiyaa deemuun ministeera muummee Indiyaa Narendra Modi waliin mari'achaa jiru yeroo ammaa kanatti sa'aatii muraasaan dura kan Putin New Delhi gahan jechuudha. Narendra Modiin yookiin ministeerri muummee Indiyaa Putinii fi Trump gidduutti rakkachaa jiru yeroo garaagaraatti yeroo tokko Trumpitu Narendra Modi argatee yookiin immoo gara riijinii sana gara baha Eeshiyaa yeroo deeman Narendra Modi yeroo argatan Narendra Modiin Ameerikaa waliin hojjechuuf akka fedha qaban dubbatu. Putin yeroo argan immoo Putin waliin hojjechuuf fedha akka qaban dubbatu. Dippiloomaasii biyyoota lamaan gidduu isa kanas osoo mufachiisin wal qabsiisanii deemuu barbaadu. Garuu yeroo tokko yerootti mufataman jiru. Yeroo darbee Donald Trump waliin wal arganii Narendra Modiin Ameerikaa waliin akka hojjetan dubbatanii Ameerikaan immoo sankishin alergii meeshaalee Indiyaa irraa gara United States irra galan taarifa irra keessee turte sana akka xiqqeessituuf Donald Trump dubbatanii turanii. Amma immoo Donald Trump yookiin Ameerikaatiin asitti dhiisanii Putin wajjin mari'achaa jiru. Putin waliin hojjechuuf mari'achaa jiru. Ameerikaaf Raashiyaan immoo biyyoota akka diinatti wal ilaalanidha. Biyyoota wal dorgomanidhas. Oduuleen gurguddaan yookiin immoo taateewwan gurguddaan guyyaa har'aa akka addunyaa keenyaatti raawwataman keessaa kanneen yoo dhageessan gaariidha jedhee yaadee warreen amma kana isinitti himee fakkaatu ture. Waan isinitti dhaga'ame hanga dhumaatti warri na hordoftanii yoo jirtu ta'e maaltu akka sirratu maal akka badee akkanatti himtan kabajaan isin gaafadha.